Waaqni guddaa waaq jiraataan sinaa eebbisu gocha keessan inni qofaan na deebisu harmoolee abbootii keenya maanguddoon saba keenya dhaloota irraaf waan gootan oolmaa himamoo hedduu dhaabdanee Warraji arkite jiko ganama nagese wakako Orasali sera manake Uniko barede durake Warraji arkite jiko ganama nagese wakako Arslai sera manage Domniko barede durake Osone medamen himbadi Osone watin ingapi Nagese gati bastu baste Sokonjede senaku Lubii Dr. Tasgaraa Hirphoo barreeffama baay'ee barreessitanii barreeffama barreessuudhaanis immoo nama gara hangafummaatti siqxaniidha isin. Afaan Oromootiin keessumaa barreeffama jalqabaa hedduu barreessitaniitu fakkeenyaaf Katee Katimos kan jedhu irraa kaatanii kitaabolee hedduun hiikamaniiru macaafni qulqulluun afaan qubee afaan Oromootti jijjiirameera kana malees immoo barreeffamoota hedduu gara afaan biraarraa afaan Oromootti hiiktaniitu mammaaksa immoo afaan Oromoo irraa gara afaan Jarmaniitti hiiktaniitu ofii keessanis kitaabni isin barreessitan kuusaa maqaa afaan Oromoo kan jedhuu fi geerarsa mi isaan kana barreessuutiif maaltu isin kakaasee maalirraa kaatanii gara barreeffamaatti seentan laata addunyaan barreeffamaa isiniif akkam ture? Biyyi tokko kan inni ittiin jiraatu wangeena dhaga'ee isuma qofaadhaan jiraata miti. Eenyummaan namaa wal qabatee waan jiruufi eenyummaan namaa kuni kan inni ittiin mul'atu haasaa namni haasa'u jireenya namni jiraatu dha malee akkasumatti miti. Biyya ormaa yoo ilaallee biyyi kuni kan inni ittiin afaan ittiin baru waa caafee wal barsiisa. Wanti caafamee iddoo tokko ta'a miti iddoo hundumaa ga'uu danda'a. Warri itti dura dhufanii wangeelaa nutti himanii kan akka Abbaa Gammachiis fa'aa Asteer Gannoo fa'aa biyya ormaa ta'aniitu mammaaksa Oromoo caafani geerarsa Oromoo caafani weedduu garaagaraa caafani walitti qabaniitu macaafa godhanii maxxansiisan. Maaliif kun ta'ee yommuu jennee gaafannu biyya alaa yoo teessuu sitti mul'ata wantati biyya kee keessatti namni yommuu geeraru maal akka jedhu yommuu mammaaku mammaaksaan maal akka hojjetu sitti mul'ata. Kophaa isaanii ta'anii galgala ta'anii haasa'anii biyyi keenya maal fakkaata maaliin jiraachaa jira jedhanii itu kana caafu kan isaan caafan keessaa tokko tokko dubbiseera kan isaan hiikan keessaas dubbiseera. Yommuu biyya alaa kana teenyuu maal gochuu qabna waa'ee kana biyyi keenya maal faa qaba mee fakkeenyaaf maqaa Oromoo yoo fudhattee yommuu warri dura dhufanii afaan biraatiin wangeela nutti lallabamuu jalqabanii hubachuu hin dandeenye nuyi. Maqaan keenyas yommuu cuuphamnu hin diddiirama. Kanaaf identitiin keenya badaa ture. Kanaaf maqaa Oromoo kan jedhamu kana attamitti moggaasa namni maaliif moggaasa?
yommuu anaan tasgaraa jedhan maaltu taanaan maqaa koo kana naa kennani. Seenaa wajjin wal qabatee jira. Seenaa maatii kootiin, seenaa biyya sanaa wajjin maqaan kennamu hundinuu seenaa wajjin wal qabatee jira. Seenaan kun immoo seenaa aduus ta'uu ni danda'a. Nama galgala yoo jettu nama galgala dhalatee jechuudha. Biiftuu yommuu jettu immoo biiftuun bahee jechuudha. Ganama yommuu jettu isa ganama dhalatee jechuu keeti. Waan baay'eetu seenaa mucaa isa dhalatee sanaa fi seenaa warra sanaa keessa jira waan ta'eef maqaa diddiiruun eenyummaa balleessuudha. Maqaan keenya eenyummaa keenya walitti hidhamee jira. Eenyummaa kana immoo kan nuu kenne Waaqayyo erga ta'e kana caaffataan mul'isuun sirriidhuma jedheetiin jalqabee akka kuma tokko walitti qabee jira. Maqaa dhiiraa, maqaa dubartii, maqaa bineensarraa moggaafamu, maqaa yeroorraa moggaafamu, maqaa wanta garaarraa moggaafamu kana caafee maxxansiise. Waa'ee geerarsaa immoo namoonni akka badaa hin fudhatanii geerarsi hamaadhaa se'u. Geerarsa keessa garuu afaan Oromoo baay'eetu jira kan namni irraanfatee amma ammaatti ittiin dhimma hin bahin jiru. Maqaa bineensaa yoo ilaalte maqaa bineensaatti namni moggaafamu jira. Qeerransoo jedhama. Maal jechuudha? Namichi kun nama akka qeerransaati jechuudha. Gurbaan kanaan dhalatee qeerransa ta'ee ni dhalatee hin beeka qeerransa maal akka fakkaatu maal akka hojjetu. Leencoo yommuu jettu, leencaa yommuu jettu. Maaliif warri isaanii kana moggaasanii jettee dugda duuba deebitee ilaalte seenaatu jira jechuudha. Seenaa maqaa kana kennisiisetu jira waan ta'eef kanaaf moggaafame. Yommuu tokkoon immoo dhoolbee jettu. Dhoolbee jechuun maal jechuudha? Arba guddaa jechuudha. Arba kormaa jechuudha. Dhoolbee jedhu maqaan dhoolbee jira. Gooroo kan jedhamu jira. Hiikaansaa maali namni gaafatee kana hubate hin jiru. Hiikaansaa arba dhalaa jechuudha immoo. Gooroo jechuun arba dhalaa jechuudha. Kun hundinuu hin bada yoo ta'e maqaan mayyuu wallaalaa deemnaa. Maqaa bineensaas wallaalaa deemnaa. Waan ta'eef maqaa bineensaatiin namni maaliif moggaafama? Namni kun akka dhoolbee nama guddaadha jechuudha gaanni. Isa nama guddaa akkasitti hawwiidhaan moggaafatu namichis kana ta'uu hin danda'a garuu hawwiin kanaa jira. Waan namni hawwu nama keessaa kan ba'utu jira. Kanaaf gafarsoo yommuu jedhanii gafarsi bineensa cimaadha. Akka gafarsaa kana cimaadha jedhaniitu akkasitti hawwiidhaan akkasitti moggaafatu. Gafarsi immoo kormaaf dhalaa qabaa. Gafarsi kormi maal jedhama jettee ijoollee seenaa gaafatte namni beeku hin jiru. Koromtoo jedhaman immoo. Koromtoon gafarsa kormaadha. Yadiin immoo gafarsa dhalaadha. Yadii jedhu. Wanta akkasii kana geerarsa kana keessan galche gaani. Gafarsa hojjeessu maal jedhee geeraraa? Arba yoo jedhu maal jedhee geeraraa? Afaan Oromoo kana keessa dhokatee jiru bakkee ba'uu qaba. Ijoolleen seenaa hubachuu qabu, baruu qabu kan jedhamu nani caafee wanti achi keessaatii nama gufachiisu tokko illee jiru. Maqaanuma nama sarree galchanii hiikaasaa wajjin. Hiikaan maqaa immoo kan keenya duwwaa irratti jalqabame tun ta'anii macaafa qulqulluu keessaatii yoo ilaalte namni tokko dhalatu maaliif Saamu'eel jedhani. Saamu'eel jechuun Waaqayyoo hin dhagaa jechuudha. Akkasuma waajjiraa jennan immoo, waaqtolaa jennan immoo, waaggaarii jennan immoo. Amantii keenya ilaala kunumtu. Waaqayyo gaarii ta'e ilma kana naa kenne jechuudha. Waattolaa Waaqayyo tolaadha jechuudha. Miti. Kanaaf kun hundinuu irratti yoo caafame namoonni kun afaan kanas hin hubatu. Sabni keenyas maalti amanaa akka ture. Waaqayyotti amanaa akka ture maqaa kana keessaanii maqaa dhoofne kana keessaanii hin argita. Kana kan kakaasee erga macaafi qulqulluun harka namootaa ga'e kunis immoo duukaa bu'ee aadaa biyya keessaa aadaa namaa kan guddisu ta'uu qaba jechuudhaan yaadee amma hin danda'u walitti qabee qopheesse. Kun egaa guutummaadhumatti qophaa'e otoo hin taane hamman ofii kootii beeku mucummaa kootii jalqabee kananii duukaa bu'ee dhaggeeffadhees beeku walitti qabee caafee tarii dhaloonni duukaan kana caalu walitti qabuu hin danda'a ta'a. Inni sadaffaan mammaaksa. Mammaaksi Oromoo mammaaksa kanaaniin Oromoon dubbii hiika. Dubbii dheeraa fagootti ilaalanitti mammaaksa
kanaan qat godhee makuta jaarsi durii. Maaliifi nama hubachiisa dugda isaa duuba mammaasa kana ilaaltee faaruun addagee keessi lafafaa jedhu. Maal jechuudha faaruun addaggee keessi lafafa jechuun. Addaggee jechuun nama wayirraa muna nama jajabeessa jechuudha. Yoo namni tokko du'u yommuu faarfatu utuma faarfatu namicha arrabsa. Abaluu hin duute kaa hortee nyaata wallaalte kaa jedha. Hortee nyaata wallaalte jechuun arrabsoodha namicha sanaaf. Faaruun addaggee jechuun utuma weeddisu utuma bo'uuti. Keessa namicha miidhaa jechuudha. Addaggeen nama namarraa hin buune akkasiiti. Kan kana fakkaatu waan baay'ee waan danuutu keessa jira. Harki dabaree wal dhiqaa jedhu yommuu namni tokko rakkatu ittiin dhiisini. Harki dabaree wal ati sin rakkattaa isa rakkates gargaara jechuun barsiisa guddaadha kun. Kuni akka caafamuu fi ammayyuu miti kanan jalqabe yeroo biyya Tanzaaniyaa jiruun mammaasa kana jalqabe fudhadhee galee waraqata isaa fuudhee mana kaa'een utuun taa'uu Jarmaniitti mana barumsaaf na waamanii achitti dhiiseen deemee hantuunni hin fitte waan deebi'u haaraa godheen jalqabee ofii kootii hojjedhee maxxansiisuuf immoo fidu bara dargiidha. Isa kana keessaa baaseedhaan isa immoo yaada isaanii tuqu hundumaa keessaa baasennaan hin maxxansiisuudhaan fudhadhee biyya Jarmanii dhaqee bal'isee 1,000 keessaatti 5,000 afaan Jarmaniitti hiikee inni amma jiru guutummaan isaa 1,000 ammayyuu afaan Oromootti hin maxxanfamne. Akkasitti jira ammayyuu waan mammaasichaa. Bahin jira jechuudha. Hin maxxanfamne hin baane. Iddoon itti hojjetanis ammaatti namti kanatti dhimamee hojjetus hin turre garuu jira. Kana jira. Maaliin sababa maaliitiin kan inni hin maxxanfamne laata? Sababi isaa sababa namni dhimma hin qabu kanatti dhimma baasadhee namni amanuu hin turre. Malee ammayyuu tarii maxxanfamuu hin danda'a namni dhimma baasadhee na gargaaree maxxansiisuu nan danda'a kan kooti dookumentiin isaa hundinuu. Kanaaf yoo dhaloonni kun itti amanee dhimma naaf baasa jedhee kitaaba kana maxxansuudhaaf hin danda'ama jechuudha. Eeyyee amma akkuma sila jenne gaanni kun gurmaa'ee hojiin kana irratti kan hojjetu hojii caaffataa irratti kan hojjetu litireecharii jennu kan irratti kan hojjetu jiraannaan wanta akkasii kana walitti qabee maxxansiisee achumaanis immoo saba biraan ga'uu hin danda'a. Hamma ammaatti kophaanuma fiigaa ture waan ta'eef wantumaa walitti qabee hojjechuun baay'ee ni rakkisa. Ulfaata. Egaa amma haala kitaaba Kateekatiimoos kitaabota afuuraa hedduun isaanii hiikamaniiru karaa keessanii kan barreeffamanis jiru. Maalirraa kaataniitis afaan Oromootiin garuma afaan Oromootti hiikuun gara afaan Oromootiin caaffata barreessuun kan inni isinii dhufe maalirraati laata? Sila xinnoo maqaadhaan ture sabni tokko kan inni ittiin jiraatu guutummaa jireenya isaa kan ilaalu yoo qabaateedha. Kan immoo yoo caaftee hin keessu ta'e keessaa badaa deema sammuu namaa keessaa badaa deema. Warri kana beekanii ammoo akkuma silaa haasofne maqaa bineensaa yoo hin beekani miti. Dhaloonni dhufu waan tokko hin beeku. Kanaaf kuni kaa'amuu qaba jedheeni. Kateekismoosiin anatu dura caafe miti kan caafe afaan biraarraa kan hiike abbaa gammachiise. Ani immoo isa hiikame kananii qubeetti dabarse. Qubeetti dabarsanii achuma biyya Jarmaniitti footoo baay'eedhaan maxxansiise. Addanatti immoo dhufee Asteer Gannoo Literature Centeriidhaan maxxanfame. Inni qubeedhaa kun anatu achi taa'ee hojjete. Malee macaafota hiikaman keessaati hundee amantii kiristaanaa kan jedhamu kan Saandbeedii macaafa kan biraarraa hiike. Immoo afaan Ingiliziitiin isarraa argeen afaan Ingiliziirraa hiikee Asteer Gannoo Literature Centerii irratti Society irratti maxxanfamee gabaarra oolee meeqaan meeqayyuu maxxanfameera. Amantiin kiristaanaa maalirra dhaabatee jira hundee amantii kiristaanaa kan jedhamu. Kan akkasii kana hojjedheera. Kan biraa kan hojjetame
Amma namoonni fuudhanii mana qaban jiru, ijoollees kan godhatan jiru. Amma ijoolleen kun mana barumsaa yommuu dhaqanii afaan isaanii baruu hin danda'ani. Afaan isaanii baruu hin danda'anii afaan Jarmanii yookiis afaan Ingilizii yookiis immoo afaan warra Noorweejiyanii afaan Sweedinii baru. Egaa dhaloonni dhufu maal ta'uu qaba? Deebi'anii nama keenya ta'u moo warra orma nuti ta'u jedheen yaade yemmuu kana yaadu wanti itti ijoollee itti himanii galgala kofalchiisan jira. Ijoollee gammachiisan jira. Afaan barsiisanii loojikii tarree haasaa barsiisan jira. Isa kanarratti haasaa Oromoo jedhee caafe. Haasaan Oromoo kun amma jira. Jarmaniis jira. Asis waa dhufeera hin jira. Haasaan Oromoo kun egaa teesseetu mucaa keejiin taphattee achumaan haasaa barsiifta, achumaan aadaa barsiifta, achumaan tarree haasaadhaa barsiifta. Kuni biyyi hundinuu qaba nu hin qabnu. Kanaaf dhaloonni haaraan mana isaa keessatti ijoollee isaa kan ittiin afaan barsiisuu ta'uu qaba jedheen macaafa gabaabduu tokko iddoo tokkotti illee fakkii yoo godheera. Amma garuu akka haaraatti qopheessee maxxanfamee jira. Fakkii ta'ee akka maxxanfamuu fi yaalii gochaan jira. Amma ammaatti namni kana naa hojjetu hin turre. Tarii nan argadhan ta'a biyya kana keessas taanaan gaafa fakkiin isaa dhumu guutummaadhumatti kan ijoolleedhaaf dubbisanii ijoolleen ittiin taphas bartee amma taphaa ilmoo adurree fi ilmoo qeerransaa fa'aa yommuu dubbattu wal arganii waliin taphatanii miidhaganii galanii haadha isaaniitti himani. Ati qeerransaa maal fakkaattee na kana fakkaatteetti. Ati reettis maal kana fakkaatteetti keensisee baay'ee hamaadha itti himte. Isheen warra keenya fixeedha sanyii keenya kan gabaabse isheedha. Warra akkasitti lammaffaa iddoo sana dhaqanii jette. Isheen ati qeerransaa immoo ilaa durumaa isaa akkasii nyaannee guddannee kanaanis hin guddifne hoo argitu hurii qabi addii nyaadhu jetteen. Walitti ba'aniitu yaashee kaleessamee kottuun taphannaa jedhan. Lakkii sarmeen keessatti himte harmeen koosnatti himteetti. Laafni isa duuba kan jiru hin argita. Jechuun ijoollee yoo kana barsiifte waanuma jiruudha kun waanuma ta'uudha miti. Harmeen koo waan baay'ee na barsiifti. Hamaarraa na eeddi. Wanta natti tolu wanta na badu hin beektiidha. Tokko kan biraa yoo si dabalee kan waangoo fi korbeessa reettitu walii wajjin bishaan barbaada daakaa keessa deemu boolla bishaanii barbaadu. Boolla bishaanii tokko argatanii waangoo nanoo kana lixee dhuguu hin danda'u. Ati gadi lixii sirra dhaabadheetanii gadi lixee dhugaa jetti. Haa ta'u jedheetu korbeessi gaanfasaa ol qabee asirra sakkoosaa yaabbattee gadi buutee dhugan lachuu dhuganii gaafa quufanii amma segaana baadhukaa qonna baasii ennaan baatee ol baase. Egaa amma taraansi ga'eeraatii ati immoo harka koo qabeetii olla baasii ittiin jedhennaan. Dubbiinsa akkas miti jetteen akka haree dhedheereffattetu yaada dheereffatteetta ta'e utuu boolla kana lixiniitii akkatti keessaa baatu beektaa. Argitee? Utuu yaada dheereffatteetta ta'e utuu boollicha gadi lixiniitti akkatti keessaa baatu beektaa. Kun immoo haasaa cimaadha miti? Baay'ee. Wanta akkasii kanatu keessa jira gaanii haasaa ijoollee kana keessa haasaa Oromoo kan jedhamee kan afaan nama barsiisaa litireechiriin caaffanni bal'inaan yoo ilaalamee guutummaadhuma waan sabni sun jedhuuf saba sana kan gargaaru ta'uu qaba jechuudha. Kanaafanii kanarratti yaade caaffanni kan biraa kananii tarii himuunsaa barbaachisaa natti fakkaatu macaafa qulqulluu daa'imoonni attamitti akka hubachuu danda'an. Kanarraa ka'ee fi bara dargii kana keessa sabni waa'ee macaafa qulqulluu waa'ee amantii akka wallaalu akka badu kanarratti hojjechaa turanii. Kanarratti hojjetanii biyya Moskootti macaafa
tokko afaan Amaarinyaatiin qopheessani. Afaan Amaarinyaatiin macaafi qophaa'e kun maal jedhaa dhaloota Bilaadimiir Leeniin mucummaa isaatii jalqabanii hamma dhumaatti kana maxxansaniitu biyya kanatti ijoollee biyya keenyaatti barsiisu. Bilaadimiir Leeniin kan jedhamu kun eenyu? Nama miliyoonii meeqatu dhume ayidiyooloojii isaatiin? Miliyoonii 20tu dhume. Yesuus immoo eenyu jedheen gaafadhe gaani. Macaafa kana naa ergaan kana naa erganii gaafan kana arguun ani immoo Yesuus eenyu akka ta'anii ijoolleetti himuu barbaadaa jedhanii macaafa tokko argadhee macaafa kana kan caafee fakkii baay'ee kan qabu ammayyuu maxxanfamee as ga'eera akka 10,000 as ergee maxxansiisee macaafi kun macaafa ijoollee daa'imootaa jedhama. Isa fuudhanii caafee koppii isaa wanni isaa ginii biyya Jarmaniitti maxxansiisee as ergee ijoolleen yommuu isa laaltu gaanii Yesuusiin argiti macaafa qulqulluu argiti warra kanaan dura ergamoota durii argiti namoota durii argiti malee warra nama ajjeese baruu isheen barbaachisu isaan warra nama ajjeese barsiisanii Yesuus isa fayyisaa barsiifnan immoo jedheen kanaan jalqabee macaafi kun amma ammaattiyyuu amma kunoo jiru hojjetaa jira. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaaduu gatii jilba kee bakka argataa. Barreeffama barreessitan keessatti waa'ee akkuma Onesimoos Nasiib gurguraman warra manaa isaanii barsiisota immoo ta'anii kallattii garaagaraa irratti faca'anii barsiisota ta'anii hojii wangeelaa kana itti fufsiisan wantoota akkas akkasiis kaastaniittu. Isa gara boodanaatti nama kan biraatu caafeedhaan eegaa ture namni kana waa'ee kana dubbate caafes hin jiru. Waan xinnoo ittiin nama kakaasuudhaaf caafeera. Afaan Oromootiin caafeen inni hin maxxanfamne sababii isaallee hin beeku maaliif akka dhiisanii booddee afaan Ingiliziitiin kan Asteer Gannoo Salbaan jedhamti amma isheen maqaan ishee durii kana Hirphee Abbaa Magaal jedhamti kan ishee kan immoo Liidiyaa kan jedhani Dilboo Salbaan Garbaa jedhamti. Dimboo Garbaa egaa dimboo jechuun dimbiitii jechuun maqaa miidhagaadha. Maqaan isaanii yommuu cuuphamaniiti ofuma isaaniitii fo'atanii. Dubartoonni kun gurguramani. Akkuma Oneesimoos gurguramani. Mana namaa keessa utoo hojjetanii utuu reebamanii dabarsanii utuu gurguratanii dubartiin Oromoo kun baay'ee biyya alaatti gabaa qabdi hin jaallatamti. Gurgurataniitu utuu isaan biyya Arabaatti dabarsuuf jedhanii qabanii harkaa buusanii warra Suudiinitti kennan. Isaan kun achitti barumsa argatani. Barumsa kana argatanii kiristaanummaa fudhatani. Kiristaanummaa fudhatanii barsiisota ta'anii. Oneesimoos immoo biyya Suudiinitti deebi'ee jarreen kana barsiisutti ka'ee isaan keessaatti haati warraasaa yommuu duutu isheen durii yoo duutu Dimboo Garbaa kana fuudhee ijoollee horee ishee jinii sanyii isaanii tamma kan jiru. Egaa isaan kun beekamuu qabu biyya kana keessatti waldaa kiristaanaa keenya keessatti yommuu deebi'anii dhufan kana Naqamtetti barsiisota ta'anii kan hojjetan. Najjootti kan barsiisota ta'anii hojjetan. Boojjitti kan barsiisan dubartoota keessa dubartoota 3 dubartoota Oromoo kana biyya gurguramee bilisoomee baratee deebi'ee immoo barsiisota kan ta'an isaan kana. Kuni seenaa namni keenyatti fufee caafuu irra jiru waan ta'eefani macaafa xinnoodhaan kaa'een jira. Isa kana arguu hin dandeessu. Dinqisiifachuus hin dandeessu. Maaliif dubartiin duri manaa baatee qophaayyuu halan baatu dubartii jedhamti. Isaan kun gita dhiiraatti. Asteer Gannoo otoo hin jirtu ta'ee Oneesimoos macaafa kana hiikuu hin danda'u. Macaafa isheen caafte yoo ilaalte mammaaksa isheen caaftee keessa ammayyuu jira kan hin maxxanfamin jira. Wanta baay'ee iseerraatii fudhatanii vookaabuleerii kana walitti qabanii kan sassaabee iddoo tokkotti tarree galchee caafee isarraatii sagalee jecha kana jecha haaraa Oneesimoos kophaasaa miti kan hin hojjechi jechoota
fudhatame kana macaafni qulqulluun kun yommuu hiikamee namni sayyoodhaa dhufe jira, limmuu kan dhufe jira, akkasuma jimmaa kan dhufe jira. Walitti qabama namoota Oromoo iddoo garaa garaatii dhufan kanatu taa'ee afaan Oromoo qulqulluu waan tokkotu hin dabarsin, waan tokkotu keessa hin galiin kan hojjetan warra akkasiiti. Dubartoonni kun kana keessa jiru. Kanaaf seenaan isaanii dhokachee hafuun irra hin jiru jechuudhaan kana yaalee qopheesse. Egaa kun jalqabaa inni kan keessan ta'a. Baay'ee Waaqayyo sinaa eebbisu ulfaadha. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaaduu gatii jilba kee bakka argataa. Waa'ee dubartootaa fi dhiirotaa kana yeroo bira qabnu amma luba guddinaatum isaan haala isaan dabarsanii silammoo waa'ee adda Tsahaayii Tolasaa natti himaa turtan. Namoonni baay'een amma waa'ee adda Tsahaayiin hin kaasanii. Kan beekamu luba guddinaatum isaanii wantoota isaanirra gahaa ture akkaataa sababa isaanii aarsaa kaffalan kaa'ama. Adda Tsahaayii kaffalaniiru yoo jedhame badaa namni gara sanarra yaa. Garuu immoo dhuguma seenaa isaaniiraas wantoota tokko tokko yeroon ilaalu adda Tsahaayiyyuu gatii salphaan kaffallee wantoota baay'ee kaffalaniiru isaanis akkuma warra kanaa ta'e laataa jedhanii. Iddoo adda Tsahaayiitti barteetu kanatu jira. Naqamteen warri jiran Asteer Gannoo achitti duute ani humtuu ijaan ishee argeera. Dubartoonni kun fidala dubbisuu duwwaa barsiisu miti. Jireenyuma barsiisu. Hojii harkaas hin barsiisu. Wanta takka hin beekamne kana hin barsiisu. Jireenya waldaa hin barsiisu. Waan hundumaa waan barsiisanii fi iddoo sanatti guddatte adda Tsahaayii mataan ishee achitti guddatte dubartoota biyya keenyaa keessaatii eenyummaa ishee sirriitti kan bare Haile Sillaasee dura dhaabatanii amma falmanitti kan ga'anii isheedhaa fi adde Sabet Karoorsa nama Dambidoollooti. Nama isaanis dadhabaniiru. Warra akkasii kuni wangeelli kan isaan lixe kuni barsiisota ta'an malee manatti galanii hojii manaa buddeena tolchuu ittoo tolchuu miidhaan isaanii saba dammassuu guddinaa jechuun gar tokko adda Tsahaayii. Waan tokko utuu isheen mana jirtu ta'e waan tokko guddinaa miti. Akka isheen itti gorsitu, akka isheen itti dhaabattee duukaa deemtu, akka isheen hojjettu yoo seenaa ishee ijoolleen isaaniis waa beeku irraa qorachuu hin dandeessu. Ani egaa yeroo mana barumsaa turre sanaa kaasee wal duukaa jirra waan ta'eef hamma tokko nan beeka. Yeroo isheen hidhamtes nan beeka. Erga isheen baates duukaan ture. Iddoo isheen amma jiraattu yuunatu yaalee iddoonuma jireenya isaanii yeroo sana namoota kadhannee ijaarree fi waldaan iyyoo achitti guddate. Waldaan mana isheen keessa jirtu sanatti jalqabeetu inni guddaa nama waldaa biiftuu Boolee jedhamu kun Tsahaayii. Mana Tsahaayii keessatti jalqaban. Kanaaf isaanummaan iyyuu gaa achumaa dhufa keenyatu tarii wantoota akkasii dubartoonni gara jedhamanii maqaa sababan dhahamneef seenaan isaanii sababa hin ilaalamneef malee hojii isaan hojjetanii mana keessattis haa ta'u gama tajaajilaatiin wantoonni hojjetaman kun wantoota gurguddaan akka jiranidha. Sirriidha. Haa ta'u kan biraan wantoota isin barreessitan keessaa yookiis immoo haal duree isin dhaloota kanaaf mijeessitan keessaa macaafa qulqulluu gara qubeetti jenneerraa waa'ee chipsii macaafa qulqulluu irratti appilikeeshinii bilbila sochootuudhaan argachuu kanarratti wantoonni isin hojjettanis jira. Meeshaas. Isa kana gaanii amma duraan dursinee waldaa warra wangeelaa Awurooppaa jenneetu dhaabbata haaraa dhaabne. Duri kan keenya isheen nu dhaabne Jarmanii duwwaadha. Amma ofitti daballee biyya Awurooppaa keessa kan jiranii ofitti daballee dhaabbata tokko uumne. Gaafa sanatti ilaallee maal gochuu qabna maal hojjechuu dandeenyaa jennee mari'anne. Wanti hojjechuu walii wajjin hojjechuu dandeenyu tokko raadiyoodha jenne. Raadiyoon kuni galmeeffamee raadiyoo warra wangeelaa jennee galmeessinee sirriitti hubatamee hojjetaa jira. Utuma kana jennu raadiyoo kana egaan hin dhaggeeffata namni. Gurraan dhagaa malee ijaan hin argu. Isa dhaga'e tarii kan irraanfatus jira ta'a.
kun hin ga'u isa kana immoo deebinee appilikeeshinii kanatti galchinaa jedhamu gaanii horii ofuma keenyaa baafnee isa raadiyoo sanaas isa kanas ofuma keenyaa baafneetu namni akka dhaga'u goonee akka boorsaa keessa kaawwatee dargaggeessi sanaa iddoo dhaqutti macaafa qulqulluu qabatee deemu. Manas keessaa qaba. Kana durii hin qabnu hamma akkasitti macaafa qulqulluu baannee adeemnutti geenyeerra. Isa kana immoo amma iddoo tokko tokkotti yoo dogoggorri argameyyuu isa kana sirreessaan jira. Makaleessa guutummaan New Testamentii kakuu haaraa keessa dubbiseen keessa darbe. Wanta akkasii kana ammayyuu anuma duukaa jira. Sirreessuu akka garaagaraatti qopheessuudhaaf yaada irratti qopheeffannee jirra. Kanaan immoo iddoo baay'ee hin geenye jedhanii amana. Kunis karaadhuma ka'umsuma keenya kanarraa kan ka'e isuma dur jalqabne kanatu irraa jalaan guddachaa dhufee iddoo kana ga'e. Gara fuulduraattis yommuu tekniikiin seenaa guddatu duukaa guddannaa jennee jirra. Guddataama deemna. Ammuma teknooloojiin keenya guddate hojii wangeelaas duukaa guddataa jettu isin. Waaqayyo isin haa eebbisu. Baay'ee nutti tola. Hamilee humna cimaa of teellaatti ilaalaa jirra waan ta'eef Waaqayyo isin haa eebbisu. Baay'ee dhuguma ulfaadhaa isiniin jechuu barbaanna. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaadhuu gatii jilba kee fakkataa argataa. Tolegaan lubi Dr. Tasgaraan mirga falma dhala namaa kan gaafa Afrikaa kan hundeessee isinii achi keessatti gahee gurguddaa qabdu. Maalirraa ka'ee hundeeffame kuni maalimmoo hojjetee maalimmoo hojjechaa jira laata? Isa dura wanta waldaan keenya hojjetee jalqabuun barbaada. Walitti yommuu qabamnu akka waldaatti sagada yommuu goonu rakkina biyya keenya keessa jiru hundumaa dhaggeeffannee waaqayyoon kadhannee gargar deemna. Isa qofaa utuu hin ta'in namni rakkina qabu dhufee nutti himata. Kooluu yommuu galuu namni keenya himachuu hin beeku maal akka ta'e maal akka himatu hin beeku. Afaan immoo namaa hiikuuf hin qabu. Isa kana hundumaa gorsuudhaani nama afaanis hiikuudhaani nama abokaatos itti gochuudhaani barbaannee iddoo akkasii dhaqe jechuudhaani mirga dhala namaa saba keenyaaf hojjechaa turre yommuu xinnummaadhumaan nu jalqabnee akkuma dhaabneeni namni nu bira dhufu wangeela dhaga'ee fudhatee gammadee gala qofaa otoo hin ta'in kan jireenya isaa tokko hundumaas nutti hima. Isa kana haasofne waan dandeenyuun duukaa bu'aa turre jechuudha. Egaa amma utuma deemnu baay'ate namoonni biyya sana keessatti baay'atan yeroo sana biyya warra Raashaatii kan dhufanii numa bira darbaniitu immoo biyya Ameerikaa dhaqu hamma gaanitti rakkinni isaan irra ga'u hundinuu wajjin baanna. Amma gaanii warri biyya Jarmanii dhufan kun baay'achaa yommuu dhufanii gaaffiin garaagaraa yommuu ka'u ba'aa nutti ta'e hunduma isaa gargaaruu hin dandeenyu. Karaa kan biraa immoo mirga dhala namaa irratti kan hojjetu baay'een hin jiru. Isa jiru immoo sababii wal dhabbiisaa jiruu fi xinnoo qabbanaa'e. Dubbiin poolitikaa kun immoo namoota keenya baay'ee gaddisiise walitti dhufeenyi kun sirriitti hin turre. Egaa amma nuyi kana keessas hin jirru erga ta'e isuma dura hojjechaa turre mirga dhala namaa kanaa gurmeessinee namoota biyya Jarmanii jiran wajjin walumaa geenyee dhaabnee maqaa moggaafnee maqaa kanaan galmeessinee hojii jalqabnaa jenne. Maqaan isaa gaani mirga dhala namaa gaafa Afrikaa jenne. Jechuun biyya keenya biyya Itoophiyaa kana qofaa otoo hin ta'in rakkinni biyya Somaaliyaatti dhalatu biyya keenyas hin gaaga'a. Keeniyaatti kan dhalatu nunis hin gaaga'a. Eertiraatti kan dhalatu nunis hin gaaga'a. Sudaanitti kan dhalatu nunis hin gaaga'a. Itoophiyaa keessatti nagaan buunaan immoo isaan kun hundinuu nagaa argatu waan ta'eef mee iddoo jirru jalqabna jenneetu akkasitti galmeessinee hojii kana jalqabne. Hojii kanaan maal hojjettanii yoo jettee na gaafatte hojii kanaan wanti nu hojjenne duraan dursinee
biyyi kun biyya attamiiti haala attamii keessa jira jennee seminaaraa goonee namoota barsiifne. Biyyi Itoophiyaa kun biyya attamiiti haalli namni keessa jiru maal fakkaata jenneetu isa kana seminaara kanarratti waggaa waggaatti immoo goonuu barsiifne. Kun tokko ta'eetu jiru kan biraa immoo inni kun egaan isa land grabbing kan jedhamu fakkeenyaa fi nama lafarraa buqqiftee lafa taa'us yommuu dhabu jireenya yommuu dhabu maal ta'a kun ta'uun hin ta'amu hin ta'u kun sirriidha moo sirrii miti seerri biyya lafarra jiru hin fudhatamu hin fudhatu namoonni akka hubatan kana gochaa turre seminaara iddoo garaa garaatti yeroo garaa garaa dhaabne. Isatti daballee immoo warri biyya kana keessa rakkataa jiran namoonni mana hidhaatti rakkatan ijoollonni Dambidoolloodhaa ba'anii asitti hidhamani Baaleedhaa ba'anii asitti hidhamani warri isaanii dhufanii dubbisuu hin danda'an dhufanii horii kennuuf hin danda'an abukaattoo bituuf hin danda'an karaa barbaannee karaa namaa isaan kanaaf immoo hamma dandeenyu horii walitti buunee ergaa turre. Inni kuni yommuu isaanii abukaattoo barbaadanii isarra oola. Warri isaanii waan ittiin dhufanii hin qaban yoo ta'e dhufanii akka isaan dubbisan ta'a. Warri immoo abbaan warraa jalaa hidhamee daa'imni akka itti mana barumsaa akka itti dhaqan dhabanii haati warraas kophaa mana teessu warra akkasiis keessa namni ilaalee horii wamma muraasa nu erginu kana kennuuf jira. Isa kanas akkasitti hojii akkasiifaa hojjechaa turre. Itti daballee amma gaanii yeroo kana keessa immoo rakkina biyya kana keessa jiru rakkina namni buqqa'ee jiru kanaafi hamma dandeenyu horiis ergineerra. Namootattis rakkinni kun akka jiru seminaara keessattis inuma itti himnaa. Namoonni waa'ee biyya keenyaa beekanii muraasa. Biyyi keenya baay'een odeeffamu biyya Jarmanii keessatti haala dana keessa jiru hin beekamu. Haala kana beeksisuudhaa fi seminaara dhiyoo kana goone keessatti namoota iddoo alaatiyyuu Ameerikaadhaayyuu waamnee seminaara cimaa tokko goone hundeedhuma isaatii kaanee maalirra dhaabatee jira biyyi kuni maaliif immoo akkas ta'ee jira maal ta'utu immoo irra jira biyyi kuni kan jedhu biyyaniin mul'ata attamiitiin biyyi kun nagaa ta'ee sabni hundinuu nagaadhaan waliin jiraachuu danda'a. Maalirra dhaabannee immoo kana jechuu dandeenya aadaa qabna aadaa nagaa eeyyee qabna nagaadha Oromoon kan qabu. Kan biraa miti. Akkas kanas seminaara dhiyootti goone keessatti kanas dubbannee bal'inaan immoo kanarratti hojjechaa jirra. Kanaaf hojii gurguddaadha gaama mirgi falma dhala namaa kan gaafa Afrikaa hundeeffame kuni namoota baay'ee gargaareera ittis dhimma ba'aniiru. Hundeeffamni isaa bu'a qabeessadha jechuudha. Milkooftaniitu wanta kanaatiin. Waaqayyo sinaa eebbisu. Hojjetaa kakuu haaraa hojjetaa wangeela dhugaa jabaaduu gatii jilba kee bakka argitaa. Marratti walumaa galaa luba Dooktar Tasgaraan mee hojiiwwan hojjetaman kana gara dugda duubaatti deebinee yoo ilaalle hojii hedduudha. Ari'atama guddaa dabarsitaniittu tarii wanti isin asitti dubbanne wanti baay'een illee jira. Egaa wantoota sana hundumaa erga dabarsitanii gara umurii keessaniitti dhufa. Umurii keessan amma laata? Nama waggaa 82 ta'eera ji'a gayya dhufu keessaa 83 ta'a. Dhalootaan egaa achi sokkeera. Waaqayyo nagalatu baay'ee namatti tola. Kun ammayyuu immoo nama ganaa mul'ata gurguddaa sochoosaa jirtanidha. Gara fuulduraatti mee karoorri luba Dooktar Tasgaraa maali laata? Maal hojjechuu barbaadu? Maal gochuu barbaadu? Hojii isaan jalqaban wanti isaan karoorsanii jiran maaltu jira laata? Hojii haaraa jalqabuu hin danda'u. Hojii jalqabe kana karaa gorsaas ta'ee humna qabuun waan hin danda'uun duukaa bu'ee akka inni fiixaan ba'u gochuudha. Waa'ee mirga dhala namaas taanaan har'a namni obbaruunsaa barbaachisaadha. Erga obbaree booddee kan saa kan ta'e falmachuu danda'a. Consciousness kan jedhamu jirami. Dammaqa akkasii kana gochuudhaaf karaa garaa garaa karaa nuu danda'ame duukaa bu'aan jira. Ammayyuu taanaan nama na gaafatus taanaan ofii kootis
iddoon naqu haasaan haasa'u keessatti namni of baree ofiisaa akka fudhatu of simatu dura utuu waa'ee namaa hin ta'in. Kana booddeedha waa'ee kan biraa kan dubbachuu danda'u. Isa kana irratti yaadni koo itti fufaa isuma amma mirga dhala namaa jennu kana ol caalaatti warra kaan ijjiinu quunnamtii goonee akka jabeessine harka wal qabannee dhugaan akka mul'atu gochuudhaa fi hamma danda'utti kana duukaa nan bu'a. Itti aansee immoo waa'ee amantii kiristiyaanaa keenyaa isa fudhannee sama nama bira ga'ee caaffataanis ga'ee karaa garaagaraa namoota quunnamaa jirru kana inni kunis waanuma guddachuu qabudha. Karaa attamiifaa kana guddifnaa kan jedhamu yaada. Raadiyoodhaan kan himnu kana kan daa'imootaa kanas immoo raadiyoodhaan amma ammaatti hin dubbatin jirra. Daa'imoonnis utuu raadiyoo kana keessaanii mul'atanii dubartoonnis utuu raadiyoo kana keessaanii kophaatti mul'atanii yaadni akkasii jira humna isaatiin qabu. Garuu yaadni kun duukaanuma bu'aa jirra. Humni isaa humni horiis hin jiru. Wanti garaagaraatiin kan hojjechuu dandeenyu hin jiru. Yaadni kun garuu ammayyuu sammuu koo keessa jira. Yeroo baay'ee egaa wanti isin yaaddanii wanti isin kaasaa turtan hojiirra ooleera waan ta'eef kunis abdii nuun kutachiisu hin jalqabama inni yaadna Waaqayyoo wajjiniin hin hojjetama milkaa'ama dhugaadha kun. Waa'ee macaafa qulqulluu immoo hundeenumti nuyi irraa kaane kanumti irraa kaanee nama taanee eenyummaa keenya barre isa waan ta'eef inni kun amma ani lafarra jirutti hojuma koo ta'ee ta'aa jedheen yaada. Waaqayyoo sinaa eebbisu. Ulfaadhaa baay'ee Waaqayyoo sinaa eebbisu. Yeroo gaarii yeroo bareedaa isin wajjiniin qabaachaa turre dhumarratti mee dhaloota kana eebbisuu hin dandeessu gorsuu hin dandeessu wanta jechuu barbaadan keessa keessan jiru tarii wanti isin itti quuqamtanii itti maal jettanii fiddanii as geessan kun isuma keessa keessan jiru. Hamlee isaamma tokkummaa jenne kana maal jenne kana wantoota kaasne kana hundumaa gudunfitanii bifa dhaamsaatiinis ergaadhaanis haa ta'u yoo dabarsitan. Gorsi ani kennu akkuma silaa maqaa dha'ee ture tokkummaadhuma kophaan fiiginaan jedhani. Kophaa beekumsa argachuu qabaachuu hin dandeessu. Waan tokkos hojjechuu hin dandeessu. Garuu kophaa hin kuftuu jedhan. Fiddaniitu dadhabdanii kuftuu. Namni waan isin harkaan fuudhu yoo gurmuudhaan hojjettanii kan namni isin harkaa fuudhee ittiin dhimma bahu hojjechuu hin dandeessu. Kana karaa macaafa qulqulluus taanaan karaa waldaa macaafa qulqulluus taanaan karaa waldootaas taanaan karaa mirga dhala namaas taanaan karaa caaffataa afaan oromoos taanaan tokko ta'a waaqayyo tokko isin haa godhu jedheen isin eebbisa. Tokko ta'uudhaanii waan baay'ee hojjechuu dandeessu kan nu miidhee kan miidhamne dura ammas kan miidhamaa turree gidduuma barri jara kanaa yommuu dhufeyyuu kan nu miidhe tokko ta'uudha malee waa dhabnee miti. Waaqayyo ogummaa isiniif haa kennu isiniif haa dabaluun jedha. Beekumsa kana irratti ogummaan hin jiru taanaan beekumsa qofaadhaan hin galtani. Ogummaan immoo waan baay'ee isinii bana karaa isinii bana waan hojjettan beektu jechuudha. Fiigdanii waan tokko keessa lixxanii utuu hin hubatin. Yaada dheeraa fageeffattanii ilaaltanii karaan kun nu baasamoo nu baasuttanii ogummaa akka horattanii isin eebbisa. Eebba warra durii jaarsa durii keessaatii kanneen yeroo hundumaa hin irraanfannee kanneen yeroo hundumaa immoo iddoo dhaqu hundumaatti nama ittiin eebbisu tokko onan isin eebbisa. Maal jedha jaarsi durii yoo jettee kan ittiin inni nama eebbisu horii guddadhuu harkaan waaqa qabadhuudha. Miilaan lafa qabadhuudha. Waatii manyee qabadhuudha. Rafii abjuu qabadhuudha. Bineensa maallaqa keetti yoo galee haa ka'uudha. Aduudha. Namni hamaan ollaa keetti gale immoo haa ka'uudha. Aduun jedhu. Akka akkasitti kuni waan inni anatti mul'isu eebbi kuni waa'een nama ajjeesuu keessa hin jiru kana keessa. Harkaan waaqa qabadhu jechuun amantii kana gadi hin dhiisine jechuudha. Bara dargii amantii kana nama gadhiisetu nama. Miilaan lafa qabadhu jechuun immoo qilleensa keessa na deemini. Qilleensa keessa namni deemu qilleensuma keessatti hafa.
lafti kan irratti dhalannee kan irratti keessa duunee immoo keessa lennuudha lafa immoo irraanfatini jechuudha. Eebbi kun yeroo hundumaa baay'ee na gammachiisa. Isa kanan isinii dhiisaa sittis harka keessan gara waaqayyootti bal'iftanii sabni keenya immoo kadhatu harka isaa gara waaqayyootti ol bal'isee kadhata. Miila isaatiin lafa jaajjee kadhata. Malee akka ammaa si'anaa kanatti miti. Kanaaf waaqayyoof isiniifan kadhadha. Waaqayyo waaqa nu uumtee, waaqa nu jiraachiftee, karaa hamaa keessa nu dabarsitee, iddoo kanaan yeroo kanaan waan nu geesse maqaan kee galateeffamu. Dargaggoonni iddoo kanatti walitti qabamanii wangeela kee bal'isuudhaaf, wangeela kee saba hundumaatti himuudhaaf kaan kana. Hin argita yaa Waaqayyo ogummaa isaaniif kenni. Nagaa isaaniif kenni. Jaalala isaan gidduutti guddisi. Yaa Waaqayyo hojiin jalqabame kuni fiixaan akka ba'uufatii dura bu'ii adeemi. Dugda duuba gurii geggeessi. Naannoo isaa kan jiru hundumaa ati eebbisi eebba keetiin baadhu harka keessa jabaa irratti maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin si kadhanna. Ameen. Waaqayyo sinaa eebbisuu ulfaadha. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaadhu gatii jilba kee bakkarraa argataa. Tole egaan kabajamoof jaallatamoo daawwattoota keenyaa egaan luba Dr. Tasgaraa Hirphoo biyya Jarmanii irraa dhufanii yaadaa fi gorsa akkasumas muuxannoo bu'aa bahii jireenya isaanii nuuf qoodanii nus immoo irraa barannee itti gammannee itti eebbifamnee akkasittiin isaan waliin turuu keenyatti guddisee gammadaan carraan isaan waliin argadheef Waaqayyoon galateeffachaa egaan luba Dr. Tasgaraa Hirphoo waamicha keenya affeertanii yaada kana fakkaatu gorsa gurguddaa muuxannoo bu'aa bahii jireenya keessanii dhaloota kana immoo hin barsiisaa hin gorsaa hin jajjabeessaa gara fuulduraatti immoo deemsisa jettanii waan yaaddan hundumaa utuu hambifatin waan nu biraan geessaniif maqaa daawwattoota televezyiinii mo'aatiin guddiseen isin galateeffachuu barbaada. Waaqayyo afaa bara keessaniif jireenya keessanii eebbisu baay'ee isin jaallannaa isin kabajnaa dhugaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Egaan daawwattoota keenyaa ammayyuu wana kanaatti yeroo keessan laattanii nu waliin isinis gaaffiif deebii keenya kana hordofaa waan turtaniif guddiseen isin galateeffadha maqaa dhaabbata televezyiinii mo'aatiin. Egaan sagantaa keenya har'aasuma irratti goolabna. Sagantaa kana qopheessee isin biraan gaa kan ture ani Hambisaa Gurmuu yommuu ta'u ogeessa kaameraa koo Dassaaleny Hirphoo waliin sagantaa kana isin biraan gaa turre torban keessummaa biraa qabannee isiniif dhiyaannaa hamma torbaniitti nagaa Waaqayyoo keessa jiraadha. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaadhu gatii jilba kee bakkarraa argataa. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaadhu gatii jilba kee bakkarraa argataa. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaadhu gatii jilba kee